Oromoo waan lo'o lafa isaarratti seenaa hojjechuudhaan finxaalee injifannoo fi humna addaarratti olaantummaa gonfachaa jira. Oromoo waan lo'o finxaalee ijji amaaraa guutumattuu sanbatii keessaa baasuudhaan magaalaa bilisa baasanii jiru. Konkolaataa meeshaa waraanaa finxaalee ijji amaaraa warra waan lolaluudhaaf ammoo deemtuuf geessaa jiru ordoffii godhameen guutumattuu meeshaa waraanaa gurguddoon ayisuus irratti fe'amee deemaa ture. Osoo fannoo fi humna addaa biraas hin gahin harka oromoota waan lo'otti ayisuus waliin kufee jira. Oromoo waan lo'o sanyii warqituudha. Lafa isaarratti ammoo seenaa hojjechaa jiru kanaan diina isaa kan akka malee naasise. Oromoonni hundinuu of qopheessuu akka qabanii fi isaaniifis dirmachuu akka qabanis ergaa jajjabduu dabarfataa jiru. Erga oromoonni waan lo'o uummanni guutumattuu bahuudhaan haala isaan ofirraa eeganii hin beeyneen haleellaa ofirraa qolatanii booddee ammoo humni addaa naannoo amaaraa fi dhattoonni fannoo qindoominaan oromoota waan lo'o irratti lola banuudhaan lola guddaan guutumattuu waan lo'os weeraraa jiru. Jiraattoonni akka jaanitti yeroo ammaan tana kana qonnaan bultoonni waan lo'o haleellaa qindaa irratti baname kana ofirraa ittisuudhaaf yaalii cimaas taasisaa akka jiran himanii jiru. Wal waraansi cimaan humna addaa amaaraa fi fannoo haleellaa banee fi uummata oromoo waan lo'o gidduuttis adeemsifamaa jira. Namoonni nagaa hedduun haleellaa qindaa humna addaa naannoo amaaraa fi fannootiin ajjeefamanii jiraachuu jiraattonniinis himanii jiru. Oduudhuma wal qabateen ammoo humni addaa naannoo amaaraa fi dhattoonni fannoodha dhalattoota oromoo waraqaa eenyummaa naannoo oromiyaa fi godina addaa saba oromoo waan lo'o qaban ogguruudhaa fi konkolaataa irraa buusuudhaan magaalaa shawaa roobii keessatti ajjeesaafiidhaa jiru jedhan namoonni ijaan argana. Dhalattoonni oromoo gara waan lo'o imaluudhaaf karoora qaban akka imaluurraa of qusata. Warri karaarra jiran immoo kaampeera jechisa biyyaa dhihoo jirutti akka daatanis ergaan darbee jira. Mootummaan federaalaatis saffisaan gidduu akka seenus jiraattoonni gaafachaa kan jiran. Oggaatoo agaammaan tanaattis mootummaan federaalaa uummataaf dirmaatee fannoo finxaalee ijji amaaraatii fi humna addaa amaaraatis uummatarraa deebisaatis akka hin jirre baramee jira. Humni guddaan naannoo amaaraa magaalaa shawaa roobii irratti buufatee jira. Jechuunis baramee jira. Kana irratti ammoo gameessi siyaasaa obbo Yaayaa Bashiir akka jaanitti humni addaa naannoo amaaraa karaa jiillee dhummuugaatiin hawaasa oromoo waan lo'o irratti lola guddaa bananii jiru jedhan. Godina waan lo'o kamisee keessaa aabaa shaneetu nu lolaa jira himata jedhuun ammoo lolli kun uummata nagaa irratti akka baname jiraattonni ibsaa jiran kan jedhan namni siyaasaadha Yaayaa Bashiir. Lolli kun tarkaanfii hundeeffamuu sinoodosii oromiyaatiin wal qabate oromoo irratti kan xiyyeeffate ta'uu mala kan jedhan Yaayaa Bashiir. Uummanni oromoo waan lo'o durattu ofittisu itti beekaa. Ta'ullee oromiyaarraa gargaarsa bifa hundaa isa barbaachisa jedhan. Yeroo lolli hamaan kun gaggeeffamaa jiru kanatti ammoo nama keenya nagaarratti haaloo baachuu malu waan ta'eef wal tiksaa wal quba qabaadhaa jechuudhaan ergaa jajjabduu kan dabarsan gameessi siyaasaa oromoo obbo Yaayaa Bashiir. Uummanni oromoo waan lo'o bakkoota garaagaraatti duula qindaa finxaalee ijjiin amaaraatii fi humni addaa gubbatti banan kana ofirraa qolachaa jiraachuus imanii jiru. Uummanni keenya oromoo waan lo'o lola guddaa kaleessaa fi har'aan tana isaanii fi finxaaleeyyii gidduutti gaggeeffamaa tureen namoonni hedduun irraa ajjeefamanillee ammoo finxaaleeyyis akkuma gaaritti ofirraa qolachaa akka jiranii fi hidhannoowwan gurguddoo mootummaan naannoo amaaraa isaaniif ergaa tures hedduu isaanii irraa booji'anii harkatti galfatanii jiraachuunis baramee jira. Har'a oromootti yoo bu'an gatii guddaa nama kafalchiisa. Oromootti bu'uun gatii guddaa nama kafalchiisa. Hammataadha. Hammaataa miti. Hamataas miti. Hammatee of keessatti qabatee dachee isaarra kan saboonni biraa jiranis seera isaatiin buluu qabu. Heera isaatiin buluu qabu. Aadaa isaa seenaa isaa tiksuu qabu. Sirna isaa tiksuu qabu. Gaafa achirraa maqe maquurra darbee immoo sabatti maqe gatii guddaa nama kafalchiisa. Sadarkaa sanarras jira waraanni bilisummaa Oromoo. Oromoo boosisanii callisanii magalanii hin taa'an. Oromoon immoo ofii boo'ee manatti galees hin taa'u. Qabsoon bilisummaa Oromoos asirra jira. Haala akkasii keessatti waan hedduu si ibsuu hin dandeenyetu jira asirratti. Waan hojjennu inuma hojjenna. Ammoo sareen inuma dutti gaalli tarkaanfii isaa hin dhiisu imala isaa inumatti fufa. Warri waraanni bilisummaa Oromoo Oromoo ittisuu hin dandeenye jedhan saba Oromoo haa gaafatan. Oromoon amma mootummaa hin qabu. Mootummaan abbaa irree amma jiru saboota biraa waliin ta'eetudha. Mana Oromoo gubaa saba Oromoo ajjeesa, saba Oromoo buqqisa. Waraanni bilisummaa Oromoo maal hojjechaa jira? Uummatuma inni keessa jirutu beeka. Isa fagoo taa'ee yeroo afaan banu baqaqaa laagaasaa keessaan mar'ummaan isaa argan hanga sanaatti tarsa'u sana miti dubbiin. Akkas miti.
Oromo bosisani galun indende amu guyato kottimo wanti hundi hindigamu. Warrinu gabromsi mu ajjesu qofamti. Lubbunu ajjesu qofamti. Ada dunir. Sabumma sabonumma dunir. Lafa gaddisne rafi. Lafa nurra qabateera. Maqa kenya qabateera. Afan kenya qabateera. Nu fakkateera. Akkasalpatti annachi sunin buqawiyato kotti. Dandi sarajir. Oromo bosisani galani taun indenda. Ejarsi sungaru bara hedduf. Shirri sungaru bara hedduf. Atan sungaru bara hedduf. Dache oromia kanarratti. Hidda gadi fageffate. Akka hidda qobbotto sontani akka hidda qiltutti. Sernu manu keessatti ijaarame. Murramaati horate. Nu keessatti nama tolfate. Bara dheeraa itti yaade waggoota shantamootaaf dhibbootaaf akkaataatti nu qabatu tolfate. Garrummaa hiriyyaan qabne akkasii keessa dha nu kaa'e. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo asii waa tuku asii waa iyya. Yeroo asii wayitti bu'u asii waa diiga. Kana hundumaa wal dandeessisanii wal madaalchisanii qabsoo bilisummaa Oromoollee otoo xurii itti hin dibiin osoollee immoo sarara isaarraa hin kaachisiin adeemsisuuni qoosaa hin ta'u. Dacheen nuti harkaa qabnu kun dachee taadhiin badhaatu magariisni kun diina hedduu qabdi. Bulguu hedduu qarriffaa qaratee qoqoraa turetu keessa jira. Bulguun kun humna qaba. Yeroo hedduu of ijaara. Bulguu kana waardiyaa ta'e kan tursu Oromoo. Bulguun kun ilmaan Oromoo hedduu waardiyaa godhateera. Beeki sabni Oromoo naannoo Gujii, Booranaa, Wallaggaa yeroo lolli naannoo kana qofaa ture buqqa'ee gara Finfinneetti baqate Oromoon naannoo sana jiru mana isaarratti gubeera. Har'ammoo deebi'ee manni isaa waliin gubate. Rakkoo hedduu xaxaa hedduu qaba qabsoon kun bilchina nama gaafata. Oromoon akkaataa kanaa wal qoodee inni tokko isa tokko irratti waardiyaa ba'ee inni tokko isa tokko ajjeesuu keessatti qooda fudhateera. Halagaa qofaa dhiisiyyooti. Halagaa sanaaf kan waardiyaa dhaabbataa jiru har'a Oromoo. Sadoo irratti, bu'aa irratti, waan bubuutuu irratti, raqa irratti, waan akkasii irratti wal qindeessee sabboonummaan, oromummaan, eenyummaan biyyi kan isa laallanne bu'aa waloo qofaa waliin tolfatu irratti kan wal gurmeesse bu'aa sana tikfachuu irratti immoo irree kan tolfate, dinagdee kan tolfate, bara baay'ee iccitii gadi fagoo kan tolfate hedduutu jira. Kanattidha mataan itti bu'utti jira. Gaara qobaatumaa turre sana garuu har'a qobaatumaan jiru. Qondaaltonnii fi hoogganoonni Abaa'oo duraanii atu duraanii jette. Amma Abaa'oo obbootu jira. Kana irra deddeebi'ee himeera. Nama beekaa rafee rurrukutteen dammaqsitu. Kan kanarraa hafe abbaan hubate hubateera. Walitti dhufeenya tokkoyyuu hin qabnu warri kunii gantu. Hin gane qabsoo. Silas kaaseera. Akkitti inni qabsoo ganee biyyatti galuusaatiif miti. Biyyatti galuunsaa jalqaba itti himame. Sinin baasu waraana bilisummaa Oromoo dhimma isaa diida teessanii fedhatan taanaanii mootummaa waggaa meeqa loltani. Mootummaa waggaa meeqa dhiiga ilmaan Oromoo xuuxe kana waa'ee isaas uma takkaatti ijoollee abbaa gadaati jettanii itti of kennuuni raatummaa. Seenaaf qabna waan kana. Waan bilbilaan haasa'aa turre, waan karaa sooshaal miidiyaa, waasaap, waan akkasii haasa'amaa ture jiraachuu seenaaf. Qabsoon kun rakkoo hamtuu keessa yeroo inni seene yeroo kanaaf. Maaltu argameetu galla dhimma bilisummaa Oromoo qabsoofneefi sana dandeenyeerraa galmaan geenyeerraa oo jara kana waliin galmaan geenya jenne yoo ta'e maaliif ati biyya tokko yookaan diidaan lolteetu dhuunfatta yookaan keessaan dhuunfatta. Kana jechuun waraanaan injifatteetu warri siyaasaan bulchu waraana malee jiraachuu hin danda'u waan ta'eef akka jigu yookaan siyaasa keessaan injifatteetu. Siyaasni jiraatee waraanniin ajajamu yoo ta'e waraanichiin diigama waan ta'eef keessaa yookaan diidaan injifachuu istiraateejii yookaan immoo lamaan isaan injifachuu hin qabdu. Akkasumatti harkuma raasaa galta yoo ta'e rakkoo guddaa muuxannoo waggaa meeqa namni qabu.